An guyyaa har'aa sa'aatii ammaa kaasee Kiristaana duukaa buutuu Yesuus Kiristoos ta'eera. Yaa obboleessa koo Abdii, har'aa kaasee nagaa sii dhaameera. Nagaatti. Nagaa fi araarri Waaqayyoo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa ta'u. Islaamummaan na ga'eera. Akkuma beekamu obboleessa kiyya Abdii Raggaasaa duukaa uummanni Islaamaa alaaf keessa jiru itti dadhabdanii gatii guddaa kanfaltanii hanga guyyaa har'aatti aarsaa isinirraa barbaachisu kanfaltanii akka inni yaalamee lubbuudhaan jiraachuu danda'u carraa laattaniittu. Gamanumaan hawaasni Musliimaa bal'aan bakka jirtanitti galatoomaa jechuun barbaada. Egaa akkuma beekamu immoo duula obboleessa keenya Abdii Raggaasaa irratti geggeeffamaa jiru utuu inni madaasaa, qullaasaa haadha isaatti argisiisuu kan hin dandeenye baasee uummata duratti kumaan kan lakkaa'aman duratti kunoo na dhukkubaa jira jedhee utuu argisiisuu madaasaaf dhukkubbiisaa miidhamasaa namni hubachuufi dadhabuudhaan qooda madaa mucaa kanaa qooda saayikoo mucaa kanaa eeguu irratti duuluudhaan irra darbamee immoo nu fayyadamu jechuudhaan duulli godhamaa jiru waan qalbii namaa cabsuuf nama qaaneffachiisudha. Gatiin Abdii Raggaasaa miliyoona 16 qofaadha. Akkaataa hojii isaatti miliyoona 16 miti, biliyoonni 16 iyyuu itti xiqqaata. Masjiida ijaaruu, amantii kana beeksisuu, garee shaadaa jabeessuuf ijaaruu keessatti namoota rakkatan gargaaruu fi namoota immoo gara Islaamummaatti waamuutti kanaan dura kan turan caalaa jabaatee lubbuusaa aarsaa godhee hojjetee ari'atamaa, jibbamaa, hidhamuudhaaf barbaadamaa, baqataa ta'ee biyya itti dhalate keessatti sababii amantii kanaa akka inni jiraataa ture namni quba hin qabne hin jiru. Haa ta'uyyuu malee yeroo ammaa kanatti garuu qoodi Abdiif galatni Abdii maal ta'ee jira? Duula irratti banuu ta'ee jira. Egaa anis gara obboleessa koo Abdiitti dabalamee ergan dhufe qoodi Abdii irra ga'e anallee qaqqabaa akka jiru namooti hedduun quba qabdu. Jaalalliif kabajni isin biraa qabnu kanaan ergii hin deebiti taate hanga guyyaa har'aatti wanti nu wal biraa qabnu yoo jiraate obbolummaa Islaamummaati. Islaamummaa keessatti illee ergi wal irratti duuluun anarrattis obboleessa koo irratti duuluun hanga kana jabaatee itti fufa ta'e otoo gondaan hin dhufiin daaraa sararatu akkuma Oromoon jedhu otoo kan kana caalu hin dhufiin malachuun immoo dirqama kooti. Kanaaf waa walitti qabnu immoo Islaamummaadha. Waa wal harkaa qabnus Islaamummaadha. Kunoo Islaamummaa keessan isiniif deebiseen jira. An guyyaa har'aa sa'aatii ammaa kaasee Kiristaana duukaa buutuu Yesuus Kiristoos ta'eera. Keessattuu immoo wanti nama gubuuf wanti nama bobeessu yoo jiraate mucaa du'aaf jireenya gidduu jiru kunoo jedhee dhukkubbii isaa miidiyaa guddaatti utuu baasee argisiisaa jiru, xinnaaf guddaan utuu miidhama isaa ilaalaa jiru, lubbuu isaa immoo utuu dhufnee keessatti eegaa jirru, intala kaleessa lafa inni ciisaa jirutti wajjin nyaataa wajjin dhugaa oolanii galgala galanii utuu nagaa wajjin ciisaa jiranii biraa kaatee zayitii itti naqxee lubbuu mucaa kanaa balleessuudhaaf immoo billaa qabattee irra dhaabbattee ol deebitee daa'ima isaa ajjeesuudhaaf jennaan warri ollaa jiran dhufanii irraa baasanii meeshaa sagalee qabu yookaan shugguxiidhaan dubartii daa'ima isaa ajjeesuudhaaf duukaa fiigaa turte kana dhugaa ishee barbaanna jettanii namoonni sagalee ta'aafii jirtanii isin hundi keessan anaaf nabse gadaa'iidha. Nabse gadaa'ii duukaa garuu taa'ee waaqa waaqeffadhu tokko iyyuu hin qabu. Amantiin walitti qabnus illee tokko hin jiru. Sababiin isaa obboleessa keenya miidhame kana qooda wal'aannachuu ishee obboleessa keenya ajjeesuudhaaf turte yaalii ajjeessaa geggeessite habaatu jechuun qaaniif salphina guddaadha. Obboleessa koos immoo irra deebi'anii ajjeesuudha. Qoodi obboleessa kootti dhufe anaan immoo akkanatti deemaa jiru waan naa galeef otoo aduun hin dhi'in dafee gaaddisan beekutti baqachuun dirqama kooti. Egaa kanaafiyyuu lama taanee lubbuu keenya dhabuurra, mucaan Abdiis immoo bakkeetti abbaa malee guddachuurra, maatiin keenyas immoo nu lamaan qaban dhabanii tokkitti lamaan keenya dhabuurra tokkoon keenya hafnee daa'ima Abdiifis maatii keenyaafis jiraachuun dirqama ta'a. Inni yoo barbaade har'as adu, boris adu, sa'aatii barbaade adu. Ani garuu jiraachuun barbaada waanta ta'eef jireenya filadheera. Abdii Raggaasaatiif wanta dhaamu yoo jiraate yeroo barbaadde du'uun mirga keeti. Akka barbaaddeettis du'uun mirga keeti. Waa lama bichaan sii dhaamuu barbaada. Tokkoffaa wanti sirratti duulamaa jiru gandummaa akka inni ta'e bareechi beeki. Dirqama si birmachuudhaaf, si dhaabbachuudhaaf Adaamaa ta'uu hin qabdu, Arsii ta'uu hin qabdu, Baalee ta'uu hin qabdu, bakka biraa ta'uu hin qabdu. Duulli sirratti banamte kun duulichi duula gandummaati malee duula biraa akka isheen hin taane akkan beekutti akka naa galetti kanan sii dhaamuu barbaada. Inni lammaffaaf inni dhumaa boor rakkoo yoo sirra ga'e waan ani irra deddeebi'ee yeroo hundumaa sitti himaa ture. Itti gaafatamaa wabii lubbuu keetiitii yeroo hundumaa namni sii sodaatu borillee lubbuu kee namni balleessu Haayider Abdii Bilisummaa fi maqaa garee shaadaatiin biyya keessa kan socho'aa jiran gaaddidduu garee shaadaa jala dhokatanii maqaa garee shaadaa jala dhokatanii namoonni socho'aa jiran siifis maatii keefis lubbuu keefis baay'ee namoota sodaachisoo akka isaan ta'anan bareechee sitti himuu barbaada. Lafa deemtutti of eeggannoo jabeessi. Dhugaa jirtu miidiyaadhaaf ragaadhaan walitti deebina. Nagaan turaa. Nageenyi Rabbi isinirraa jiraatu. Uummata koo uummata Islaamaa macca hundumaa hunda keessan jaalala guddaa kabaja guddaan isinii qaba. Isinin jaalladha. I love you. Kiristaanonni kan kaleessa wajjiniin Waaqayyo waaqeffataa turre, wajjin tajaajillaa turre, maxxansa garaagaraa maxxansuu, viidiyoo garaagaraa waraabuun miira keessa galuudhaan wallaalummaa kiyyaan yookaan miira kiyyaan waan an balleesseef isin mufachiisu yoo jiraate bakka jirtanitti alaaf keessaa kiristaanonni hundumtuu dhiifama akkanaaf gootan maqaa Waaqayyoo isiniin kadhadha. Ciao.